Viidiyoo waraabama. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baga jiraattan nagaa, baga Rabbi nagaan isin jiraachise. Akkuma isin beeytan gaa, konferensii cimtuu taate xiqqo malee, international konferensii ka jedhamu, ka namni dowlaa yoo mootummaa jaha moo torbarraa irraa qooda fudhate, torbaan dabre kana magaalaa Naayiroobii irratti geggeessine. Sun egaa oduu kaleejuututi, waan gurra ummata keenyaa hunda keessa jiru. Hawaasni keenya bakka jirutti baga gammaddan jechuu barbaanna. Konferensiin sun akka labsamte qofa osoo hin ta'in, gara boodatti tuutti muraasni irratti haftee, dubbiin gaa waggaa jabaatte jabaatu irratti hafaa. Namni silaa abdatan hundi abdii hanqatee, gariinsaa warri gaaddisa Islaamatii fi hawaasni keenya kan Naayiroobii irra cichanii, waan san xiiqiidhaan sadarkaa namni irraa ajaa'ibutti konferensiin sun taasifamte. Konferensii miidiyaa Keeniyaa, miidiyaa sadii moo maal qooda irraa fudhate. Miidiyaan akka ABC guddaan zeenaa san zaggabe akkasii beeku. Kanaa bar dubbiin zeenaa zaggabee dabarse ummata irratti. Taraa duraatiif yoo jedhan, communityn feete waan kana hin hojjenne nu dura, ganaa nu jala deeman malee, taakka lama lama tayan malee tokko ta'uu hin danda'an. Akkasii beeku. Kuni dalagaa Rabbiin tuutuma xiqqoo tana, tuuta namni baqataa jiruun, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan bi'iznillah. Nutillee mataa itti ol qabanne, mataa ol qabanne, garaa keessa waan jiru Rabbumaa beeka, gammachuu hammam takka hanga isiin guddoodha. Hawaasni keenya warri waan kanarraa qooda fudhatee ka biyya adda addaa jiran keessaa, obboleessi keenya Zakkii, Rabbi jiruu fi duniyaa fi akhiraa isaa isa haa tolchu. Guyyaa dubbiin golom'atte nama hundatti rakkatte, Rabbi isaa haa laaffisu duuba. Guyyaa nama hunda cufamte isaa haa banu. Guyyaa namni hundi xiqqaate, Rabbi isaa haa kabaju. Lammii tana maqaa waan eegalte xumuruu akka dandeessu taasise. Horii isaa, horii barakaa, horii Abdurrahmaan bin Awfi, horii barakaan daqiiqaa takka keessa rakkoon takka bira dhufne Rabbi haa taasisuuf jenna. Hunda nama waan kanarraa qooda fudhatee, warra immoo dhufee hirmaatee, sheekkan keenya kun hujii muranii, hojiin biyya faranjii hojii ulfaattu ni beeytanii, hojii san hawaasni keenya kana qofaami, warri naannawa masgiidaa jiru deemaa kan konferensiin irraa qooda fudhadha jedhanii, imaamman kanaa gandi gariin hayyamanii, tikeetallee muranii, deemaa qooda irraa fudhaa jedhanii wal qindeessanii, bifa kanaan wal gargaarree milkooynee, ganaa as booda wannumti nuti hojjetuu hin dandeenye. Wanni nuti hojjetuu hin dandeenye eega Rabbii keenyaati. Wanni nuti hojjetuu hin dandeenye takka illee akka hin jirre agarsiifne ganda kanarratti jechuudha. Rabbiin harka keenya irratti dalagee, alhamdulillah jennaa. Achumarra dhaabbannee torbee Keeniyaa jennee ittuu bal'ifneewu, hiyyeessaa haa kutatu jennaan dalluu qabate je, bakka horii qalan dhufe, wamee miskiinni kun haa kutatu dhiisaa jennaan dhaqee dalluu sheekh. Dalluun jabdu qaba guddatti beek. Hiyyeessaa haa kutatu jennaan dalluu qabate je. Nuti amma konferensumti nuu qeeballaan torbee Naayiroobii labsine ammas gaddaafaa. Eegali ammas maa adda dhaabbatte hoonoo CLO'n arra kunoo muhaadaraa hawaasa keenyaa masgida karaa lamatti achirraa baanee daawwannaa madrasaa Abuubakar jirra. Amma dhufne waan deemnuuf ammarra geenye jechuudha. Wal hiisisaa deemuu qabna, wal qabsiisaa jechuudha. Madrasaa Abuubakar ka hawaasni keenya itti barsiisu, ijoolleen meeqa Quraana itti haffazde, namni meeqa itti barate, bakka namni keenya itti leenjifamu yoo jedhan ni mala jechuudha. Yoo wanni kun jiraanne, hawaasni keenya hin jiru jechuudha. Tuni waan akkanatti lallaaftu tiimi. Wanni tun dhabamte jennaan ilmaan keenya dhabaman jechuudha. Ilmaan bobba'ee galu yoo taate malee, ilmaan ayaa qabu ta'uu hin danda'ani, sababaan mana kana jechuudha. Mana kana gaa warri harkaa qabu, warri gaaddisa Islaamatii fi barsiisonni hundi mana kana keessa jiranii, mee nama hin beekneef barnoota, nama beekuufillee irra deebiidha. Nama amma dura gargaaraa tureef cimiinsa, nama takkaan gargaariniif eegaliinsa. Akkasii beek, guyyuma dhaqqabanitti kheyrii qooda irraa fudhatani. Wanni kun egaa duydi inni irratti fe'amee jiru duyduma ummata keenyaati jechuudha. Eega ilmaan kun ilmaan dilli amma darasaa fakkaatee akkana yaa'u kun sababa mana kanaati. Mee Ustaaz Sheekh Muhammad, barsiisaa madrasaa kanaa, ati Sheekh Muhammad moo Abdallaadha? Wallaahi Abdullaahi warra Dadar, dhalataa Dadar, laga Soqallee taatu hin beeyne. Warri Dadar laga Soqaa dhiise Dadar himata. Ammoo haqiiqan warri kun warra laga Soqaatii dhufe. Aboo biyyamaa maqaa awwaaltanii jeen gaaf tokko. Isin arge gaa amma bakka keessan arge, Dadar himattanii laga guddaa kan laga Soqaa jechuun, sheeka, laga laafaa mi bar. Waan bar, sheeka, yoo himattellee kabajaa qabu bar. Anaa keessa deemee ilaalee bar, sheeka, Dadaruma kanaaf beekamaaf akkas goonee jedhan. Sunillee namtuumi. Innillee gaa laga Soqaa ta'ee fi waa dhugumaan Dadar gubbaa kana ta'eefu, Sheekh Abdullaahi, mee waan madrasaa kanaa, madrasaan kun bara meeqa eegalamee, barsiisaa meeqa qabaa, barattoota meeqa qabaa, ustaaza meeqa qabaa, katabatuun tasaate, ustaaza meeqa qabaa, ustaazni kun ni kafalamaa immoo hin kafalamuu, yoo kafalame meeqa kafalamaa, kiraan mana kanaa meeqa, achiin irraa baya. Nuti maaliif haasoyna kana? Wayiif haasoyna. Namni ruuhii isaa keessa ummata isaatiif yaaduun jiraate. Aboo ustaaza san anaa tokko danda'e yoo jedhe. Dalaga moo dalagaame? Kiraa baatii 3 4 an kafalee yoo jedhe. Wanni kuni ijoollee takkaafi misheeka. Ummata keenyaaf jechuudha. Waan ummataa waan ta'eef madrasaan kun dhokatuu hin qabu, beekuu qaba namni keenya madrasaa Abubakar waan jiru. Ani gaa bakka tiyya gaduman hin dhiifne. Kursiin abbaa qaali. Isin mul'atu? Hin mul'atu, sheekh. Hin mul'atu. Isin mul'atu? Lakki ta'u. Sheekha dura akkamitti ta'a? Qoricha aadaa. Ati haatee anis hin taa'u. Niin dhaabadha bakka ati jira. Hayyee. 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 Allah, sheekha isin kaase. Ati immoo barsiisaa ustaazaa mi yoo si jalaa ka'e maal waan? Ustaazaa barate. Sheekha isin irra waan naa miti. Oga dubbattu sagalee ol godhii dubbata hadaraa, please. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee sheekha keenyaan hangafee, keessummoonni keenya, munashidoota, akkasuma manguddoo fi abbootiin ijoollee madarasaa teenyaa, warri madarasaa kanaa hundinuu kaasitti argamtan, akkasuma ka gama onlaayinaatiin nu daawwachaa jirtan hundinuu, baga Rabbiin guyyaa kanaan nu gahe. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Gabaabsinee duba, seenaan madarasaa kanaa dheertuudha. Ammoo gabaabsineetuma irraa haasofna, insha Allah. Gabaabsineetuma irraa haasofna. Madarasaan gaafni inni eegalee bara 2014 gama xumuraa, gama baatii 8 kan eegale, 2014 jechuudha. Bakki inni itti eegale ammaas karaa amma diigamee waa jajjaarame kanarra qorqorroon takka jirti. Mana xiqqaa asii gadi hin geenye tokko keessatti eegalame. Ijoolleen gaafa san nama 50 ni gahanii mana san keessa rakkachaa turre akka malee. Kiraa mana san kafallulleen shilingii 5000 gaafa dura eegallu, eeysaa maallaqa kana finne jennee rakkachuu turre. Shilingii 5000 kafaluu turre. 5000 kana eeysaa finne jennee rakkachuu turre. Rabbi jazaa kafaluu fi namni waan kana mataa tahee gaafa san nu dura bu'ee qomo dhawatee deemu ture Sheekh Mahamad Nuur Kanaada jira. Rabbi gartee jazaa Rabbi haa kafaluu fi wanni inni gaafa san eegale ilaa ammaa deemu jirti jechuudha. Namni mataa ta'ee waan kana gad dhaabe isa. Nuti hirmaattota godheeti irra nu hirmaachisee achumaan madarasaa kanatti barsiisaa nu godhe malee abbaan isa jechuudha. Sababaan waan kana irratti eegalalleen madarasaa Furqaanii ture dur. Madarasaan Furqaan sun sababaa gartee sheekonni garii yaa'anii ni diigamee hafe.